Ashama akkam jirtu hordoftoonni kan maatiiwwan chaanaalii Qobbaa Ganagaan deebitanii isin jedha. Guyyaa haaraa kana wanti isiniif qo'adeetti dhufee bilbila keessan akkamitti akka gara kompiitaraatti jijjiirrachuu dandeessan kan isinitti agarsiisu jechuudha. Bilbilli keessan haalli hojii isaatii, appilikeeshinoonni isaa akkasumas immoo keessoon isaa gara kompiitaraatti salphaamatti akka inni isiniif jijjiiramu siistama ittiin gochuu dandeessan appilikeeshina ajaa'ibaan isin wal barsiisa jechuudha. Amma akkuma agartan bilbila koo kanarratti egaa wantoota kompiitararratti fayyadamuu danda'u siistamoota kan hundumaa jechuudha. Kompiitararratti qofaa kan dalaganii salphaamatti bilbila koo irratti fayyadamuu nan danda'a jechuudha. Haalli itti fayyadama isaas hedduu tokko salphaaf kan namatti toluu fi waan haaraa kan of keessatti qaqqabatee jirudha jechuudha. Hedduu tokko miidhagaa akkuma agartanii. Kanaaf egaa salphaamatti bilbilli keessanii diizaayinii adda ta'e waan bareedaa fi waan namatti tolu akka inni godhatuu fi aappiin bilbila keessan irra jirullee haala bareedaa kan isiniif dalaguu fi siistama barbaachisaa fi haaraa ta'edha. Hedduu tokko itti gammaddu itti fayyadama daawunloodii godhadhaa baay'ee tokko itti gammadduun isin jedha. Egaan akkuma agartan keessoon isaa kana fakkaata. Akkasumas immoo yeroo bilbila keessan cufuuf kaatan illee jechuudha. Shaatdaawanii gochuu barbaadan fakkeenyaaf iddoo kanarra tuqxu jechuudha. Akkuma kompiitararraati namoonni kompiitara fayyadamtanii beektan egaa salphaamatti waa'ee maalii akka naasaa jiru ni beektu. Aappiin kun egaa Windows 11 jechuudha. Windows 11 jechuun immoo yeroo ammaa kana teekinooloojii isa dhumaadha jechuudha. Kompiitararratti siistamni kun siistama teekinooloojii isa dhumaaf filatamaa kan ta'e kan namoonni hedduun jaallatanidha jechuudha. Kana egaa bilbila keessan irratti fayyadamuu dandeessu. Ammaan dura kompiitararratti qofaa dalagaa ture jechuudha. Kanaaf hedduu tokkotti gammaddu daawunloodii godhadhaa. Daawunloodii godhachuu kanneen barbaadan immoo akkamittiin buufana kan jedhu kana isinitti agarsiisa jechuudha. Ammuma kunoo yeroo hundumaa linkii isaa description box jalaan isiniif kaa'aa appilikeeshinii aan isin barsiisu kamiin iyyuu waan ta'eef salphaamatti fakkeenyaaf viidiyoo kana ilaalaa jirtu jennu. Kanaaf bakka kanarraati barreeffama viidiyoo kootii sanarra al tokkootiif ni tuqxu. Saniin booda iddoo kanarraa akkuma agartanii linkii jalqabaa gad isiniif bahu kana aappii as tuqaa buufadhaa kan jedhu linkii jalqabarra jiru ni tuqxu. Achi booda weebsaayitii koora isin fida. Isteeppii isaa baay'ee tokko salphaadha jechuudha. Gara weebsaayitii koora erga dhuftanii egaa akkanatti isiniif baasa waan ta'eef suuta jechuudhaan iskroolii gootu. Iddoo kanarratti egaa tuutoriyaalii afaan Oromoodhaanis Ingiliffaanis viidiyoodhaanis wanta isin barbaachisu jedheeti yaadee odeeffannoo guutuu isiniif nan kaa'aa jechuudha appilikeeshinii kamiifiyyuu. Kanaaf egaa yeroo daawunloodii godhattan waa'ee appilikeeshinii sana irra guddeessa irra caalaatti hubachuu ni dandeessu. Kanaaf aappii buufachuuf yeroo kaatanitti immoo iddoo kanarraatti daawunlood kan jedhu kana tuqxu jechuudha. Dhumarra dhufuudhaani akkatti taa'ee isin geessa jechuudha. Pileestoorii irraa haala kanaatiin isin geessa. Saniin booda inistaalee godhachuu ni dandeessu jechuudha. Bilbila keessatti aappiin isin barsiisu kamiiniyyuu haala kanaatiin buufattu jechuudha. Okay, ergi buufanne immoo akkamittiin itti fayyadamna yookiin immoo akkamittiin inistaalee goonee keessa seenna kan jedhuu fi baay'ee tokko salphaadha. Aappii sanas ni bantu jechuudha. Jalqabaaf yeroo bantanitti akkaataa kanaan isiniif baasa jechuudha. Ofii isaatiin egaa bifa agartan kanaatiin siit aappii godhee isiniif xumura. Saniin booda al tokkootiif iddoo kanarra ni tuqxu jechuudha. Mallattoo kanarra achi booda confirm kan jettu yookiin yes kan jettu kanarra ni tuqxu. Achi booda allow ni jettu. Kun akkuma agartan xumurtanii jirtu jechuudha. Hedduu tokko salphaadha. Fakkeenyaaf mallattoo kanarraa al tokkootiif yoo tuqxanii akkanatti isiniif baasa jechuudha. Siistama kompiitaraa fakkeessee haala kanaatiin isiniif baasa. Addanarraa egaa waa hedduu gochuu ni dandeessu. Fakkeenyaaf baakgiraawundii isaallee geddaruu waan baay'ee gochuu ni dandeessu jechuudha. Fakkeenyaaf iddoo kanarratti suuraa kana argaa jirtu. Suuraa kana geddaruu fi iddoo kanarraa baakgiraawundi kan jedhu kana tuquun salphaamatti jechuudha. Addanarraa egaa suuraa mimmiidhaguu babbareedoo ta'an hedduu isiniif kattarree waan fedha keessanii filachuun illee itti geddaruu ni dandeessu. Fakkeenyaaf amma waanuma tokkoon tuqee isinitti agarsiisa. Meestii fakkeenyaaf kanuma nan tuqaa. Akkuma agartan egaa bifa kanaatiin isiniif baasa. Saniin booda iddoo kanarraati raayit kan jettu kana tuquudhaan akka kanatti akka irra isiniif taawwachuu ni dandeessu jechuudha. Hedduu tokko salphaadha egaa itti fayyadamni isaa yeroo kamittiyyu fakkeenyaaf iddoo kanarra akkana yoo ol buttanii akkaataa kanaan isiniif baasa jechuudha. Mallattoo kanarra yoo tuqxanis akkasitti isiniif baasa. Mallattoo bilbilaa wantoota isin fayyadaman meesejii garaagaraa iddoo kanarra isiniif tarreessa. Aappii barbaadan immoo gara barbaadanitti tochaasuu guutuu iddoo barbaadan irra ordarii godhachuu ni dandeessu jechuudha. Fayyadamni isaa agana baay'ee tokko salphaadha. Wantoota garaagaraa salphaamatti sarchii gochuu ni dandeessu. Mallattoon googilii iddoo kanarra isiniif jira. Kanaaf hedduu tokko miidhaga jedhee abdii guddaa nan qaba. Kana fakkaata egaa itti fayyadamni isaa gana salphaadha waan ta'eef wanta isin rakkisu tokko hin jiru. Kanaaf kana fakkaata egaa barnoonni irra isiniif qo'adde dhufee kana isinitti tolee abdii guddaan qaba. Yeroo ta'u deemnee galagaratti nagaan naaf turaa isinan jaalladhaa isinan kabajaa. Baay'ee baay'ee.